Laal laal hanquma ilmoon tun dhalattu mana kana teessa ni beektaa? Hanqa ilmoon tun dhalattullee dararamaan teessa. Ilmoo tana dhalteennaan guyyaa ati akkasitti hospitaala dhalteen ani si jalaa fuudhee ati achi si hambisa. Quba qabaadhu. Inni yoo dhufe kana gaadhami. Inni yoo dhufe maal isa daleessistii mee akkasii akkasii ilmoo garaanaa qabdi je'ee eega alaadaa shunkurtaa qabbate. Isiidhaaf moo? Sarraatan nyuma godhattee ilma kiyya. Maanu'eel maashaallah irraa jedhi. Maashaallah irraa jedhi dafii. Dafi maashaallah irraa jedhi. Maaliif eegda afaan isii keessa? Maal dalaguu jirta haadha tiyya? Ummi wayin barreessu jira. Waan tokkoon imeela irraa Haaya. achirratti wanni garagalchu jira. Imeelli koppii naa godhu jeeti as barreeffachuu jira. Maaliif dhiyootan akkana biizii taatasa? Dalaguma haa ummi. Dalagaadha malee waan biraa maaltu jira teeti. Na dhageessiifeen maatii ilma Haaya. kiyya. Anaa fi wal mari'annee habooleen teetii fi abbaan kee jee. Haaya. Maal wal mari'attan? Ani ammaan tana dhagee ilma kiyya. Ummii maali barre nagaumaa wanni mari'attan? Nagiya lakki nagiya gammachuma ta'e mari'annee yaa Haay haadha gammachuu taanaan nagaa Gammachuma lakki. ta'e mari'annee. Maali yoo maali gammachuun tun? Egaa Maa waluma anuma anuma wajji maa mari'atin amana yaamina kophaa maa mari'attan duuba. sanumaan bara maanis si mari'achiisu dhufee bara. Haaya. Wanni si mari'achiisu dhufe laal ilma kiyya. Miciyyoo takkaan si jaaladhe jee. Siin fuusisuu fadha maatii jena dhageessii. Ana moo? Haya ummi hay ana fuusisuuf moo? Si fuusisee dhalatee arkuu fadha yaayyoo. Anu dhugaa moo umma? Dhugaa Abbaan illee wal mari'attanii? abbaan wal mari'annee haboo Haya. wal mari'annee. Ummii bareeda gaa. Fuusisuu qabnaa mucaa kanatti himii. Waan Akka bareeda malee gaa ummi. Bareedaa miti. Ee bareeda an bara waan biraatti yaadu ture. Waan bareeda. Akkasi gammachuu ta'e arkuu fadha jee. Bareeda duba intala gaa isinin wal barsiisa gaa. Hee. Eegaa ta'in ani qaadhimadhee jiraa mitanii laalladhe ummi. Lakki lakki yaayyoo tiyya taate alatti ija kakkaayyattee miti. Laal intala manaa tanaa musa qabdu. Ummi akkasii miti gaan na Laal na beekta. dhagee siifin himaa. Laal siifin himaa na dhagee laal. Intala manaa Akka warra tanaa duritti musa yaadinaa qabdu. gaa ummi. Lakki lakki maatii na dhagee gaa ati laal na dhagee waan siin jiru. Hin ta'u Tanaa kaa, musa hin qabdu ta'u ta kaa. manaa gadi hin baane. Manaa fi maskiida jidduu qaraatii fi mana jidduu. Ta Ummi ta'in akkasiitiin si laalladhee laal. jiraa Ta miti. hijaabni Dirqi irraan natti ni bu'u. dhinaa haa. Ta'in an jaalladheen fuudha. Naman hin beekne akkamittiin fuudha? Amma asii wal jiduu ta'e gaafa. Maal? Amma asii wal jiduu Ammuma ni fuuta naan hin jenne tummaan Ni fuutaa ta'in jaaladhee si fuusisaan Miti jee ilma gaa ummi kiyya. ani hin fedhu ta'e isin naa mari filtan ani tanin fi hin fedhen fuudha. Amma jaarraa digdami takkaffaa keessa jira namni waan fi Hin filate. fuutu. Ta'in si jaaladhee Anis ta'e fuuta. isin naan jettan hin fuudhu gaa anti jiman fuudha malee. Tiyyaa taamoteetii ta'a ilma Ta'u kiyya. ummi akkanni. Tiyyaa taamoteetii ta'a. Ummi waan kanarratti tiyyaata. Tiyyaa ta'a. Amma beekta harka keessan illee hin faalleessinanii. Maaliif naman jaaladhuun qabaa nama san fidee isin wal barsee naa laaltanii namuma san ni kaana gootan. Lakki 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 lakki. An sanumaan fuudha. Muciyyoollee itti himee. An danda'u dhiis jee naa booda. Mucaa kiyyaafin si kanna mucaa ati ta mucaa Ta'u. kiyyaati jee akkattiin akka ija tanaa eeggachuu jira. Xiqqeenya irraa hin akkatti akka ija tanaa eeggachuu jira. Ta'u miila kee. Ani yoo anta si ilaala isa si hin fuusisne ani harkeetuma dhage. Hin fuudhu ani, Dhalaan hin ani hin fuudhu. barbaanne mana kana Hin hin dhuftu. fuudhu, mi'a anta. Asii hime laal na dhage dhalaaniin ani hin barbaanne mana kiyya kana ol seentu. Si himeetiin jira deem na agartaati deem. Na agartaa deem. Haay akka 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 tani fi jaaladhee fuudhaa. Hee taatii fi jaalattee fuuta. Hoo arruma bishaan na jala yaasee miti. Deem haya deem eessatti taa'u jiraasa. Maali ansi dhukkubeen seeba. Nagaan qaba lakki Eegabda. akkam dhuftee? Turraan Bakka barnaa jedha. nagaan dhuftee. Lakki bilbilaan haasa'u ture. Akkami daa'imni? Akka gaarii Sagalee sagaleen alhamdulillah. baafne. Ni ba amma haayi. Amma daran Maali nu baasee mi? Maal si gargaara? Waan akka teeffadhu. Koshinaa seenuu. Eeggadhu firraa hara baafadhu rakkoon qabuuti ni dhaqabna. Anas si godha waan ati feetu hundaayyuu. Lakki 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 lakki. Anaas godha. Nyaata nyaata. Allah amma dadhabeensi hayyuu nyaata nyaatee jira. Maal si godha? Lakki wanta kan godhine wanni hundi ni jira naaf ishiin seenaa. Ni jira yaa boota eegaa dadhabeensi. Laal wanni siin jiru gartee ammaan tanaati ilmoon garaa qabdu tun ijatii yaa beek. An guyyaa ati gartee gara qabattee masjiddu gammachuu agasii takkaan agarree bara. Akkattiin dalagaa ogiseen bar dalagarraa baanaan fiigee wanni mana dhufuu maal waan takka godhuun qabduti mana kana keessatti. Ana kas tajaajilu. Ana ka waan hunda sii godhuu qabu. Kushina seeneetiin nyaata sii dalagee bakka iteessu sii fida ati anumaaf ceesi. Rahaa godhi ilmuma teenya gartee yoo xiqqoo sagalee dhageessillee cuucii hin dhageenye nadda wali. Karaa hamaa dafnee ceena waa hunda gartee akka fayyaa qabaatu. Ammaan tanaati gartee taa'i ana akka chinii seena. Amma Ati firraa dadhabsiisaa seeneetiin amma dalagee sii fidaa deemati. Dadhabsiisu jirtaa bara. Lakki lakki lakki. Hee maalin dhagee jirasaa? Hee deemee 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 ta'isiif dalagu fidate inni ammaan tana. Mana sii godha mana sii godha mana sii godha. Anuu takka akkana naan jee hin beeku. Anuu takka akkana naan jee hin beeku. Nyaataan sii godha ciisi yoo culuqee dhageessa. Akka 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 illaa akkana waliin jiran isaan bakkuma rabbiin irra dhaabe irraan tan. Akka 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 akkanatti ilma hiyyeessarraa finyaa godhu jirti illaan isiin. Rabbi haawsati. Uffata illee jijjiira akkanumatti hin kisiin silaa. Ayyee. Yaa Rabbi kiyya dhugaa jirtu silaa beekte akkam taata. Yaa Rabbi ati nagaan na hiiki. Yaa Rabbi rakkoo tiyya tanas na fure yaa Rabbi. Yaa Rabbi dullattii tanaanis nagaan adda na hiiki. Shunkurtii jenaan gubiin gaadheenya hunda na gubdee. Nyaata nyaattee buna irra dhugdee maaltu hafisanii jechi? Yoo mucummaan keenya dura Ameerikaanoo baate jalatti malee. No. Asumatti nyaatta kunoo. Argata. Ani absee kan kee bar tooppii bar. Nyaadheetiin jira iyyuu bare. Hoola. Hoome. Mee tarma takka hoo. Suuta. Gartee mi'a? Akkam silaa? Nagaa wallaa ammoo maan dadhabbiillee natti wayyaa'e. Akkasiimi? Wakiis ni deemtaa beektaa? Bunallee dhaabeetiin jira. Booda gaa xiqqoo gaa nyaanni sirraa tasgabbaa'e bunaa fi qorsii bunaa maal jedhaniin gaa sanii waliin si kana. Silaan beetee bahee wakii godhuu fedha amma sa'aatiin. Wakiin si gosa nyaadhu ka dura nyaattee dhufa. Yoo ati hin jirre inni wakii na goosisa. Egaa si gosa qoy dura nyaattee xiqqoo qaamni kan keessatti tasgabbaa'e akkasitti wakii deemu. Bisi sa'aatii galgala sa'a 11 12 gisee ta'e. Amma akkaatiin hojii hir'isteetiin hin beekne na bira ooltuun fedha. Si bira oolaa. Hayi si bira oola. Dalagaanis beektaa dirqama. Kanaafuu nyaadhu salataa kan ta'e hoo. Hoo salataa kan ta'e. Nyaadhu ati. Nyaadhu. Nyaadhu ati ummaan nyaatti. Ummaan jabdu bari. Ummaan jabdu bari siif ni kannaami. Naqadhu nyaadhu tokko inni dhufa nyaadhu guutaa. Garta. Ani jaarsi kee bar si takka baakkabu malee siin hin jenne erga gara ta'uu kana jira dhugime. Nyaati nyaata? Nyaati nyaadhu gaa? Nyaata bar. Nyaata mi'aawaan godha. Bar mi'aawaan godha bar. Hangan akkanatti nyaatni iyyuu bubbuleetiin jira. Nyaadhume nyaadhume nyaadhume. Harki maal si teessa? Maal harki si goggoge waan dibattu? Waa dibadhu gaa? Maal? Namaa waa dibadhaa bara. Hai. Eeguu takka takkaan iyyuu waa goggodha akkanatti harkina. Maal dalagaan dalagii siin hin jenne mana kana keessatti? Harki maa akkas goggoge? Dhugi juusallee. Maal harki maa waa dibadhu gaati? Hai. Qibaatii biteetiin jiraa bar. Nin dibadhaa. Ee looshina bareedaan si bitee miliyootan. San dibadhu mee. Hormooniin na jiru jijjiiramu akkanatti harkina goggogamu. Harka waa dalagaan dalaginetti nama harka dalagaa bara amata meeqa dalaga fakkaata. Dalaguutti hin jiru. Dhugi yoo bishaan illee juusa dhugi si dhugi. Kanaan dhuga. Ee si cufaa bishaan yoonni dhugi. Nyaata nyaadhu eeyyee. Ati fiifumaan fideetiin jiru isaa? Dhugee hin jiran. Dhugaa kun iyyuu kana dhuga. Kichinii keessatti dhugee dhuge. Nagee nyaatanii. Akka dhalaan hoggaa kan kichinii keessatti dhugi ijaan sanitti dhugee. Hoggaa godhan hoggaa dhugan qammasaa godhan beektaa. Akkasuma godhan. Dhugee ta'u. Nagee beekte. Nyaata nyaadhu haa. Nyaanni nagee juusa kanaa dhuga nagee nyaanni. Nyaanni sii ga'e? Nagee jira. Waa hedduu nyaadha iyyee. Hayyee juusa dhugi. Saayee. Dhuga juusa. Kana siraan ichi geessa dhufa. Haaya dhugdee? Bar silkii dalagaa takkaan irra bu'ee saniifin akkanatti qotiraa ture dhugdee mi? Bakka xiqqoo ciise. Xiqqoo ciise. Deemeetiin dhufaa. Bakka dalagaa saniin deemeetiin gaama ganaadhaa misaa. Intu xiqqoo ciise raa godhu. Raa godhu raa godhu. Hayyee. Maaliif ilma kana maaliif dalaguu oolta? Isaan nyaata godhee sii fidaa? Isaan nyaata godhee sii fidaa? Isaan nyaata godhee sii fidaa? Ani yoomiin na guuri jedhee na guuri jedhee. Osoo ani sin feene akka mana kana dhufte ni beektaati? Ni beektaa? Us ni beektaa? Usu bar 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 maal garaa qabda? Ilma garaa qabdaa bar. Nuti gaafa keenyaa bar bar nuti gaafa keenyaa viidiyoo asif fe'enneeti duudatti ilmoo biraa fe'ennee akkasitti ilmaanii fi waa hunda wal cinaa guddisne bar. Ati maal wanni reef kaate amma qaciistuuf? Reef kaa. Deebi maalumaa si balleesse maalumaaf akkana na goota maalumaaf akkana na jibbita. Waan si feeneefi. Maaliif si balleesse? Kara dalagaa kara dalagaa laal dhageessa. Ararraa eegaliitii osoo inni hin dhufne nyaanni godhamee mana kana keessa kaayyamuu qabu. Osoo inni hin dhufne manni kun hundi xaragamuu qabu. Osoo inni hin dhufne bunni qophaa'uu qabu. Osoo inni hin dhufne wanni hundi qophaa'ee achi keessee eeguu qabda. Eenyu godhe? Ummaatii yaa godheetta. Ummaatii yaa dalagee. Dhaga'uu jirtaami? Dhaga'uu jirtaa? Isii dalagee ani ciisaatiin oolee jettaan. Akka laal ummaatii yaa dalagee waa hunda gizee jetteen akkasi jibbee ala kanas si gad darbu akkasiin fadha. Ati gizee asiin si gad darbe ani asiin muciyyoo nan fadhu sana ol naqaa jechuudha. Si galu jiraani arrarraa eegaltee miila olirra keessee siree tanarra ciistee osoo uumaata kan godhin eeyyee ilma kiyya dafi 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 deem dafi reef kabala silaa na taate guyyaa takkatti si hiika guyyaa takkatti hayi. Akka inni as jala seentee jettee rafaa oltii hin qaanfattuuti. Dafi dafi waan siree tanaas tolchi dafi maaltu naan geessa mana isiiti. Tana bocola yookaan immoo waan ajaa'u hojjedhu dhokeessee fiitiin namni garaa qabu diluma kana akkana da'iif haa ajaa'u. Haa isii taajjabu qoy anaa isii beeka. Bariitu! Bariitu! Hin dubbattu bar. Hin dubbattu quuftee quuftee eega mana kiyya kana dhufte. Bariitu! Inta bariitu na waattu! Inta bariite. Ee ummaa. Hay quuftee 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 dhumaa huna waattuu na jalaati. Ilmi kiyya si quubsee si quubsee hoottu mee. Wayiin dalagu jiraa bara. Maal dalagu jirta dilaan lallabee si yaamu. Dilaan lallabee si yaamu maal dalagu jirta. Kushiinaa jira barummaa. Dilaan lallabee si yaamu on dhageessu. Dhagamne ummaa dhageessu. Isaatu jalaan awwaati siin jee. Lakkiin naan jenne ummaa. Siin jee haa inni maaliif koo gizeen si yaame na waanne atiin tuni. Ammaan dhagee barachi waa bishaan tuni. Oggumee takka lama sadi bariitu bariitu beekaa na dhaggeeffattaami dhagee. Ila ganama haati maal dalagu jirta. Waa hedduun dalagu jira barummaa. Maal dalagu jirta. Garaa xiqqashaa kana qabdeetuma. Rushii xiqqoo tana dhageessiifin hima. Laal laal hanquma ilmoon tun dhalattu mana kana teessa ni beektaa. Hanqa ilmoon tun dhalattullee dararamaan teessa. Ilmoo tana dhalteennaan guyyaa ati akkasitti hospitaala dhalteen ani si jalaa fuudhee ati achi si hambisa quba qabaadhu. Dhageesseemi. Bar dhiiga keetii bar. Dhiiga ilmoo tiyya hin jibbasiin hin jenne ilmoo tana guyyaa si garaa buute ani ilmoo tiyyaa naa fidatee guddifata. Ati garuu harkaa dhageechitee sin fadhuun. Siin fedhuu osoo hin tana tana natti hin fuudhin hin fedhu taniin si ilaale fuudhu jooni si fide. Nama miskiina fakkaata gizee si ilaalu akkana dachi jettee kayi meelurraa kayi osman kayi kayi ol kayi hogguu akkana si ilaalu garaa gubataa kayi kayi dafi carqii fidee saakki dafi jettee osoo faaniin manyaqee gizee inni dhufe ilma kiyya akka sarraatanyaa addareessisti garaa xiqqaa kana qabde. Isii bichaa garaa qaba addunyaa tanarratti si bichaa garaa qaba. Inni dhufnaan bakka uummata kan dalaydu isiin teessee mana keessa isaa alaadaa seen meeshaa dhiqa huccuu miica. Maali inni hangaraan na danda'a? Haa sarraatanyaa godhachuu feetii ilma kiyya hanquma ilmoo taneef garaa buustuu si'e. Nyaanni kiyya godhamee fatarra kiyya godhamee shaayiin tiyya wanni hundi achirraa dhufuu qabdi. Dhaga'u jirta? Dhaga'u jirta? Mucaa bareedaa kanaa si hanne. Akka haadha isaa ta'uu na dagatte ani. Maaliin godhe mee hundaa godhutti hin jira bara. Maal godhu jirta? Mee maaliin balleessa? Lallaaftuu lallaaftuu wayii Akkamiin ta'e uummata siin kabajee baran. Bar kabaja hay sila akkam na godhu na tumtaa? Lakkisituu hin baanani akka ati taatu kana ta'uu hin fedhu ani. Maaliif taata silaa? Maaliif taata? Osoo ani hin feene mana kana akkasii Duuba lallaaftuu naan jette miidha. Annamaan allaaleef ni beektaa dura michiyyoo. Michiyyoo bareedduu bishaan lagaa fakkaattu. Ta dhaabbatu dhaabbina guutu sii galee namaan allaaleef san dideeti miskiina jee dhaqee si fudhate. Maal maal numa dhalta bar ilma tan lafa kaa'e numa lafuma keessa yoo inni siin dareenne na agarta. Dafi haqiitii mana tolchiitii duuba gizee inni dhufe alaadaa naqee siif sarraatan nyaatee mana keessa haa deemu. Dafi deem nyaataas naafiti. Baala. Ay. Dafi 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 dafi. Oh. Hoo! Ati nan beektu ganaa. Hoo! Waalaikum assalam. Boontuu. Boontuu tiyya dhuftee. Nagayaan dhuftee boontuu. Alla boontuu tiyya. Bay boontuu tiyya. Boontuu. Boontuu tiyya akkami boontuu. Nagayaami. Fayyaadha boontuu tiyya. Taayi haadha tiyya taayi. Barbaan kanaan laalu jira barla. Lay arra bilbilaa jirta haa. Arra useetiin kana laalu jira. Ijjinis dhiyoo tana likkinnaa arkoo dhiiste jee. Garuu Ay, mi'ee lakkati ammaan tan bana ganaa bar daa'ima xiqqishii takka fakkaachuu jirta. Sirraa bareedee jira mucattii sii taatee jirti dhiis. Mucaa maaltu naate ati sinaaf mucaa maaltu naate lakkaffii Silaa sii sii godhe. ta'uu baatte duruu asii ariitanii beektaa miree. Ittuman jiru ari'u ittuman jiru. Maal dalagdee? Eega guyyaa intala tana yaa haadha tiyya narraa baase akka feete haa taatu naan jette ittumaan jira halkanii guyyaa gizee inni gabbeela hafuuran kan nuufiila daleeydu mana kana Hafuura keessa qofa maa godhe. itti huttaatiin ibiddatti qabsiisuu qabdaa bare. Ittumaan jira Sammuu qabsiisu. sana Amma naa agartaa laal nyaata fidii qotuun Ilmoo sanallee ana guddisaa bar diinarratti si guddisa. Isin diinuma sana yoo salaatuma iyyuu ni salaatti mee Ni mucatti. salaatti salaatu yaayyooti ni salaatti salaatu dhage siif inni maalaa laayila si yaala. Amma irra qabuufi jirta beektee ati amma sii taatee jirta wanni ati jedhee. Naa taane ayyo. La yooniin ani laa torbaan lamaa fi sadii keessatti isii hin baaste baatii la ilmummaan tun xiqqisho haa jabaattuu fi garatti. Gisee akkasi dhalte haadhamatti irraa fuuneeti isii Alatti ni gargaarra jalaa yoo bannaa. feene. Ilmoo Alatti san ni jalaa banna. gargaarra. Anaa baasatti dhiseeti. Xiqqoo xiqqoon hin Ittuma baasa. jirtaati. Ittumaan jira. Sirrumatti irra dalaguu jirti. Akkanattiin isii guggubu jira laa. Isii guggubu jira. Achuma irraa hin qabin ati beektee xiqqoo irraa laaffannaan isii nama. Bariitee! Bariitee! Akkaan si duratti akkaan godhu naa laaliyaati. Bariitee! Maa keessummaa jiraati waan nyaannee dhuyi fidi siin hin jenne maal dalagu jirta? Mana hirribaa seentee jaarsaa hojii haasaa hojjirtaami? Dafii fidii kottu dafi baxxee. Isuma inni yoo dhufe kana gaadhami. Inni yoo dhufe maal isa daleessistii baay'ee akkasii akkasii ilmoo garaanaa qabdi je'ee eega alaadaa shunkurtaa qabbate. Isiidhaaf moo? Sarraatanyuma godhattee ilma kiyya. Sarraatanyuma isii godha. Anninis gizee inni isiin gabbee anis isii sarraatanyaa godhu jira. Akkamirraa laata? Akkasuma godhu. Uggita akka harka kana Magaalaa qabeetiin gidaara kana hunda sagaraa kana hunda Kanaaf akkana gidaaraan ifti. gartee akkasiin siin jaan talatiyya abshir abshir achi laal. Sagal sagal wanna taatullee hornaffaati iyyuma taataati yaadati. Homaa takka yaadi hornaffaati iyyaati. Yaa ummi an bakkuma ati bar buna hanke waan ati feetu hundayyuu si jalatti fidanii beektaami. Nin beekaa bar ani maaliifin si jaaladhe haadha teessanii jechaan si jaaladhe bar haadha tee bar qanxa'u qanxa'u haati teessan bar ishii ishee talafee barbaadanii bar haati tee talafee barbaadanii fidi nyaata dafi fidi as kaa'i mee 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 malaaqaa mee shokkaa harkaan nyaatti harkaan nyaatti kai gabaree balaa kai harkaan nyaatanii akkanuma garaana gubdi kun olaa maal jette Fakkaatti siin akka horii. goolootu ee horuma Gartee bishaaniif nyaata dhahee haa kana deemte. Tana sila maaluma isii jaalatee fuudhee inni. Hadhiittee bara Ija dhabe. Teessuma irraa jaalatee xuuxxoo ofirraatti buuna gaa akkanatti laala. Nyaata kun xuuxxoo malee hin nyaadhu bara. Xinnoo laala akkanatti laala. Amma laala. Amma sila kun amma salaaxaadha ummi. Salaaxa. Akka isiitiin tolchitee bara. Waan akkam seete bara hokkootu. Bishaan isinii fida bishaan bishaan ka dhuydan. Juusas ni godhu. Fidees keessa kaa. Laal ta ilma kiyya fuusisuu keessan tanaa bar laal. Laalni hin bareeddu mee amman talte tuni. Hin bareeddu laali mee ija isii laali mee fuula isii laali mee dhaabbina isii. Ati mee laali waan fakkaattu. Dullatti amata dhibbaa. Anuma tana sirra wayyinaa. Deemi ija tiyya dura deem bishaan fidiif dafi. Bishaan dhuydu Dafi. bishaan harkaa. Dafi bishaan fidiif. Ka dhuydu. Lachuu feeti lachuu maal dalayda akka sarraatanyaa olii fi gad shirshirsha jechuu qabda. Sila ummi inni ammateetu marafa. Dhibde akkuma inni Maaluma hammatamee ta'a? Hokkootu ni jaalataa bar gizee akkasii ulaarraa ol seeni mee barreen tiyya bariituu tiyya barree tiyya jee batatata barbar isaa haa godhu. Baruu ibbisiisuutu. San booda fiigee alaadaa seena shunkurtaa meeshaa dhiqa maal godha anis waa godhu natti hin dhiisu haadha isaati isii taanat la sireerra miila achi akkasii wal qixarra kaa'ee miila irraa shukkuma guta akka garaa qabdi jee guta akka nyaatatti fida. Alla bakka ummiin dhiisu bees. Ati sitti dhagayamin ati bar ati yoomiyyuu yoo taate bar tanuma isaati bar ati bar tanuma isaati bar uumaa sitti hin dhagayamin. Akkamitti isaa taamee akkana jaalatu osoo qabu akkamiin na jaalachuu danda'a akkamiin akkana jaalatu godha. Anaa isa isii jibbisiisa. Ana laa guyyaa takka maaliin godhani beekta akka nama isiin gara jaaraan aga darbee godheetu maal gisee inni dhufa dhiyaatee hulaa banuu ol seeni. Sallii xalafan naqadhee agartee miti isii harka qabee akka nama isiin naga darbitee uu na ajjeeste. Atiin tun barnaa. Akkas godheetiin itti diree. Atiin tun barqama miidhaa wallaahi. Guyyaa takkatti mana kanaa isii ariif akkasiin isii godha. Anaan si nyaachisa galaa laayyooti jalaan ho ho ho. Akkana laa. Maanuweel maashaallah irraa jedhu. Maashaallah irraa jedhi dafii. Dafi maashaallah irraa jedhi. Maaliif eedda afaan isii keessa ani akkattiin nyaachisu jira. Allaal laal akkattiin laal jaartii gurbaa kiyyaa laal bar bar waa xiqqashuma teessa bar umriin tee waa xiqqoo bar waa xiqquma teessa laal akkattiin isii nyaachifadha laal kunoo laal laal akkatti laal kunoo laal akkana laal haadhati akkana naa nyaadhu hin eegin hin eegin too kayasi kay kay deem kay deem asii kay dafi waan dudduus fidiif. Daf juuza godhiif daf haa haa maxaragaa fidii koo maxaragaa maxaragaa fidi. Inni harkaan nyaachuu fedha. Bishaan harkaa fidiif dafi bishaan harkaa waan inni gizee dhufe isa harsiistu hin jiru manni kun lilli fakkaatee isii eeguu qabdi deebitee ummaa dalagee ni qabdaa yaa. Nyaatallee godhi jedhi. Nyaatallee godhee sa'aatiin inni dhufe akka inni nyaatamu. Ummaa godhaa tuni maal dalagu jirtaa yoo jee isii ajibbu. Ummaa godhee waa hundaa Isii jibbisiisu waanuma reefu ati jette sana gartee yaada sanaan isii sirriitti. Na nyaadhu maatii hoodha. Maashaallah maashaallah na nyaadhu. Uummata akka yaadillaadha ta'ee barnootuma keetti jabaadhu anaa isii baasee fakkeessii si naqaayaa nyaadhu na. Kaasee fiddu bishaan. Fidi bishaan daafi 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 daafi. Foxaati yoo maaltu firra kaasiin jee. Huccuuti yamala uffachuun beektu. Huccuuti yamala uffachuun beektu siin jee bara. Tasumaan ofirra kaa'e. Maaliif firra keessa? Teen qabdu teen qabdu moo warra keessan si biteen beeku takka dhiqiif harkaati jala qabi harka dhiqiif daafi. Nin kaasaa kana nin In kaasin maa hay si dalagee fide nyaata kana daafi harka dhiqiif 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 intalati dhiqiif jaartiin gurbaati yaa tana laal tana ta mustaqbala yaa kana laal tana atii miti dhamaatu kayyasii fakka. Kai dafi maxaraga fidi mana kana hari paastaan laal asi gannaqamee jira achi gannaqamee jira dafi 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 hoonaa nyaadhu maatii hoonaa nyaadhu. Nyaattu meeti? Nyaadhu ammaan tanaan fingeelaan nyaadhe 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 nyaadhe. Nyaatti sirriitti? Nyaadhe nyaadhe fingee dhuginaa bishaanis immoo dhuginaa uummata akka yaadinaa yaati. Akkamitti yaannan gamucattiin tun jiraattu barana. Aan kuchiisaa baatuma waa xiqqoo bar akkuma horseen teeni qab garaa bakka itti duutu feetii mi duraanuu. Dafi maxaraga fidii hari dafiiti. Nuun eegin as deddeemtee maa nu eegde eenyu nu eegi siin jee maa gurraas qabdee nu dhaggeeffatta. Waan si duuba jennu si durattis ni jennaati. Ummii bar nyaanni nu bishaan bishaan jedha bar mi'aawu akkamuma nyaattan isaan. Mi'aawu. Maal mi'aawu kun bishaan bishaan jedha. Nyaata ani dalagu bar silaa agarte. Boru anattu nyaata dalagee sii fidee dhufaayyee innis saa nyaatuti. Nyaata kan mi'aawu san fidi ni qammasiisna. Abaluuti yaannaa godhee naa fidee jeetiin akkasitti ililchee gurra isa naqa. Dhageesseen nyaata maal beeti tuni kan sirraa mee fuudhi. Mee nyaata akkana akkamiin nama dura keessa. Ana na seete isa nama hunda. Waan ani nama hunda nyaadhu na seete akka isitti. Illaalin ija tanaan akkatti ija tana si keessaan baasin adiiti. Burdii. Illaalin kottu kana kaasi. Dafii kottu hari. Maa qurqurbattisii sila dachiin tunuun si dadhabde. Qurqur jettee. Numa hollatti kunu. Bar ummiyyee nyaatee han dhaabamu. An bar of toluufii miti ummiyyee. Nyaatni han dhaabu harka kana wajjin nyaata sila. Amma ani keekaan dalaguu beeka waan meeqan dalaguu beeka ani akkana fakkaatu kanaan dalaguu beeka. Shunkurtaa daayitee bacar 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 cok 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 cok. Paastuma kanaaf feelaa oolti. Dafi mana kana hari haya dafi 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 bat bat jechaan ooyini. Kottu waan takka achi geessuudhaaf sa'a takka achi teessi. Isti naggootii bara ammaasiis. Isti naggootii. Akkuma ati bar obsa dhabde waa isii gootu. Waa isii godhuuf maaltu irra kaa. Afaanuma kanaan. Ayilii tanaan inni sii mana kanaa baas. Dafi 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 dafi. Baastaa kunoo asirra jira koo fuudhi fuudhi fuudhi. Dafi akkami kana dhiistee deemte. Isiirrallee babarbaadi. Babarbaadi isiirrallee. Dafi huccuu isiirra babarbaadi. Kana maal daddarbitaa miti. Hayi maa daddarbitan talaachi. Fuudhuuf irraa barbaadu. Huccuu isii akkasii barbaaddaa fuudhi asii lafaa. Fuudhi lafaa asii. Lafaa fuudhi. Hayi miila isiitirraa dalagaa qabda. Haya dafi Cabsuu feeti maxaragaa haya haati maxaragaan dafi. Haya saaf godhi mana kana hunda dafii maal daleeyda. Laalmee akkama isiin tiyaatu. Goggoradhu mudhii qaqqabi mudhiin sin dhukkubduuti. Caccabtu. Way ah jaarsa kee way ah ilmoon tuqame ilmoon tiyya waa taatee sin dhiisu ani.